shama harka fuunee daawwattoota keenyaa kun daawwachaatti kan jirtan tamsaasa kallattii Oromiyaa Miidiyaa Neetiwoorkiratti karaa saatelaayitii fi akkasuma immoo karaa toora feesbuukii Oromiyaa Miidiyaa Neetiwoorkii isiniif darbaatti jirudha. Qophiin keenyas keessumaa oolmaa Oromiyaa kutaalee Oromiyaa badhoo keessatti Oromoo fi Oromiyaan maatti oolte kan jedhurratti kan nuyi fuullifachuun odeeffannoo kutaalee Oromiyaa irra badhoo irraa qabannee isiniif dhiyeessinudha. Keessumaa odeeffannoo keenya guyyaa har'aadhaan waayilakoo Usmaan Dhukume anis itichaa guddataa gamaa teeknikaan kan waliin jiran immoo Fuad Siraaj as tamsaasa kallattiin wayita ta'uu gamaa saatelaayitiin immoo Faraan Abdul Salaamis nu waliin tura. Maarree nu waliin turaa isiniin jenna odeeffannoo kutaalee Oromiyaa isa jalqabaadhaaf gara Gujii kan nutti himu Usmaan Dhukume. Anis daawwattoota keenyaa irra deebi'uudhaan oduu oolmaa Oromiyaa har'aa wajjin nagaa isin gaafadha. Nageenyi keessan badhaadhaa jecha. Egaa akkuma haala odeeffannooleen imalli keenya nu dhaqqabeen Oromiyaa hunda keessa naanna'uudhaan oolmaa Oromiyaa oduu isaatiin qabannee dhiyaannee jirra. Jalqabarratti godina Gujii Lixaatti loltoota Agaaziitiin namoonni lama haala gaddisiisaa ta'een ajjeefamuun himamee jira. Gochaa gara jabeenyaa loltoota kanaan jiraattota Gujii irraa namoonni ajjeefaman garaa irraa waraannamuun mar'umaan isaanii keessa dhangala'uun odeeffannoon nu ga'ee jira. Gochaa dhalli namaa walirratti raawwannetu loltoota wayyaaniitiin saba keenyaa mudataa jira jechuun odeeffannoon kun kan nu dhaqqabe. Hawaasa godinaa Gujii fi saboota biroo wal dhabsiisuuf shirriin mootummaan wayyaanee xaxaa jiru ammas ala akkaan jabaachuu isaa odeeffannoon nu ga'ee jira. Egaa kun mataa duree oduu keenyaa har'aati. Oduu itti aanuuf ammas itichaa guddataatti. Ayyeen daawwattoota keenyaa egaa odeeffannoon itti aanummoo guyyaan gootota Oromoo kutaalee Oromiyaa badhoo fi biyyoota adda addaatti haala miidhagaan kabajamuu odeeffannoon arganne ni mul'isa. Keessumaa akka odeeffannoo argannetti guyyaan kun sabboontota Oromoo mirga saba isaanii akkasumas walabummaa Oromiyaa dhugoomsuuf kufan yaadachuuf akka ta'ellee odeeffannoon gara kutaalee Oromiyaa badhoo irraa arganne ni mul'isa. Faayizaa Eliyaas waan qindeessite qabdi. Guyyaan yaadannoo wareegamtoota Oromoo eebli 15 kaleessa akka guutuu addunyaatti kabajamee oole. Guyyaan kun bakka dhaabootaa fi hawaasni Oromoo itti argaman hundatti kabajamee ooluu fi godinaalee Oromiyaa hedduu keessattis bifa oowwaateen kabajamee ooluu maddeen gabaasan. Waltajjii sirna yaadannoo gaddaa biyya keessaa fi alaa hunda irraa namoonni argaman dungoo qabsiisuudhaan yaadannoo sammuutiin ilmaan Oromoo kabajaa saba isaaniitiif aarsaa lubbuu isaanii jijjiirraa hin qabne itti kennan yaadatan. Guyyaan kun sabboontoota Oromoo mirga saba isaanii fi walabummaa Oromiyaatiif osoo lolan karaa haqaa irratti kufan itti yaadatamu hoggaa ta'u qabsaa'onni Oromoo bakka jiran hundatti irbuu isaanii irra deebi'anii kan itti aaromsanidha. Haaluma kanaan qeerroon godina Harargee Lixaa magaalota akka Sabootti, Machaaraa fi Mi'eesso dabalatee dhaabbilee barnootaa olaanoo ta'an kanneen akka Yuunivarsiitii Jimmaa fi Yuunivarsiitii Wallaggaa keessattis sabboontota ilmaan Oromootiin yaadatamee oole. Guyyaan kun qeerroo magaalaa Asabootiin bifa seena qabeessa ta'een kabajamee ooluu jiraataan magaalaa Asabootti irraa yaada OMNF kanneen tokko hime. Guyyaan dhabila 15 kun guyyaa gaggaariidhaa fi guyyaa gootonni ilmaan Oromoodhaa sababa. Asii rukutaatiin adda hin baanu jeeniitti wareegamanii jaallannee irratti dhabne. Haala kanaan haala gammachiisaadhaa fi haala ho'aatiin uummattoota keenya hawaasas dabalatee qeerroodhaas dabalatee kanaa wajjin qophii gaarii gaggeessinee tokkirratti guyyaa gootota san gaddaaniif gammachuudhaanis arraan kana bifa kana ga'uudhaan qabsoo uummata Oromooti jennee haala miidhagaadhaan guyyaa eegala 15 guyyaa gootota jennee qabara 2000 Kodhasaddeetii kana ayyaaneffachaa turre. Hirmaattota uummata Oromoo hunda hirmaachiseef yemmuu ta'a galanii irratti yaaduu akka duraatii miti uummanni keenyaas waan kana gochuudhaafu ayyaana gootota ibsa 15 gaggeessuudhaaf haala irra kanneen danni baanee bosona keessatti bifa adda addaatti gaggeeffachaa turre qeerroo biyyattiifitti. Ammoo uummata guutuudhaa hojjetaanee walii hojjetaanee aayinaa barbaannetti halluu barbaannees qabannee akka barbaannees dubbanne. Uummata keenyaa wajji ta'uun qabsoo wareegamtoota ilmaan Oromoodha. Hagaafas diinii meeqa lole'ee diinii meeqa dhangala'eerraa kan ka'e waan ta'eef jecha. Dhaamsa ati qabdu uummata Oromootiif carraa argatte kanaan. Duraan dursee Oromiyaa Miidiyaa Neetiwoorkii fi hojjettoota Oromiyaa Miidiyaa Neetiwoorkiitiin dabalatee jiru gaazexeessitoota baay'isee ijaa fi gurra uummata Oromoo ta'uu isaatiin ammallee haa gala ta'u miidiyaan hangaftichi uummanni Oromoodhaa qabu Oromiyaa Miidiyaa Neetiwoorkii uummanni ittiin qabdatu kan uummanni ittiin gartee dhaabbatu kan ittiin bayyanate waan ta'eef jecha miidiyaan kun
amma booda jajjabeeffamee halkan guyyaa irratti galagamuu qaban jira. Kan jiraammo uummanni Oromoo kutaadhaan daaban siyaasa garaagaraatiin wal qooduu osoo hin ta'in tokkummaadhaan hirmaatee sosso'uu waliin qabsoo amman tana jalqabanne kan xumuratti gochuun dirqaman jira. Uummanni Oromoodha harka walaa qabatu haa jiraatu akka walii wajjiin ejjennee alaaqee isaa wal qoodnee yookaawu wal oolnee waan hin taane tokkummaadhaan uummanni Oromoodha sosso'u kanatti aansee Oromiyaa miidiyaa neetworkiiti hojjettoota Oromiyaa miidiyaa neetworkiif galanni isaanii sochootachaadhaan bilisummaa haa ta'u jechuu danbarbaada. Eebli 15 guyyaa yaadannoo qofa osoo hin taane guyyaa gaddaatis jechuun guyyaan kun guyyaa dhiinni ilmaan Oromoo hedduun itti jigeedha. Guyyaa kana yaadachuuf dungoo qabsiifnee bakka jirrutti kabajaa turre. Garuu haalli amma jiruu fi kan duraanii hedduu wal fakkaataa miti ija. Sababni isaatis guyyaa kana yaadachuuf qeerroo fi hawaasni sochii gama kanaan taasisan naannoo Oromiyaa keessatti hedduu dhorgamaa ture. Amma garuu haalli jiru hedduu tasgabbaa'uu baatus waan fooyyee fakkaataa jechuun dubbata. Sabboontonni qeerroowwan Oromootis kaayyoo gootni Oromoo kufaniif sirritti beeka. Imaanaa galmaan ga'uufis yoomillee murattuudha. Kabajaa guyyaa kanaaf godhamuu qabu qeerroon bakka isaan malutti ol guddisa. Xumura irratti guyyaan wareegamtoota Oromoo sadarkaa Oromiyaatti seeraan labsamee akka wagga waggaan kabajamuuf qeerroon irratti hojjechuu qabnaa jechuun yaada isaanii dabarfatan. Ayyeen daawwattoota keenyaa daawwachaatti kan jirtan kun tamsaasa kallattii Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii irratti karaa feesbuukii fi saatalaayitii isiniif darbaatti jirudha. Keessumaa oolmaa Oromiyaa keenya guyyaa har'aan guyyaa yaadannoo gootota Oromoo kan jedhu kanamma faayizaan isiniif dhiyeessite sabni Oromoo jaarraan tokko oliif walabummaa akkasuma immoo bilisummaa Oromoo dhugoomsuudhaaf namoonni hedduun wareegama qaqqaalii itti kaffalaniiru. Inni kun bifuma wal fakkaatuun as Minnesotaatti kabajamuuf kan ture haala qilleensa. Qilleensarraa kan ka'e akka yeroo biraatti darbedha. Egaa haalli qilleensa Minnesotaa immoo baay'ee qorra jabaa akka ta'ee fi cabbii cimaan akka turedha. Gara odeeffannoo itti aanuuf immoo kallattiidhaan Usmaan Kumee. Gaa odeeffannoon itti aanu gara Roobee Baalee nu geessiti. Lammiileen keenya naannoo Somaalee irraa buqqifamanii magaalaa Roobee Baalee qubsiifaman keessa abbaan warraa 4 fi maatii isaanii 11 waliin hidhamuun himamee jira. Sababnis gargaarsa dhabuu wal qabatee wayita bulchiinsa. Gaafataa turanitti mormii isaan jidduutti ta'een kan isaan hidhaman. Jiraattonni magaalaa Roobee Baalee akka jedhanitti ammayyuu lammiileen keenya abbaa warra 37 fi maatiin 126 magaalaa Roobee keessaa qobsiifamanii jiru. Aanaa Sinaanaatti ammoo abbaa warra 85 fi maatii 156 bakka tokkotti walitti qabamee jira. Waliigalatti abbaa warra 122 fi maatii 282 rakkoo hamaa keessummeessaa jiru. Rakkoon haaromsaa gadi fageenyaa godina Baaleedha qabuu dhabuun walqabatee kan lammiileen keenya miidhamaa jiran. Namoonni mana hidhaatti darbataman jireenya hamaa keessatti argamu. Namoota hidhaman keessa daa'imman hedduun dhukkubaaf saaxilamuu isaanii jiraatan magaalaa Roobee tokko OMN itti himanii jiru. Walumaan haa daawwannu. Gara magaalaa Roobeetti baqattoonni yookaan namoonni naannoo Somaalee irraa buqqifamanii Roobee qubsiifaman haala rakkoo keessa jiraachuu dhaga'e. Odeeffannoo sanis ni bilbilee haala akkam keessa jiran isaan hoo nama meeqa? Isaan nam 15 ijoolleen waggaa 2 haga 5 jirtu nam 11. Yoomi kan isaan Roobee qubsiifaman? Isaan turee jira ji'a 8 gahu yeroo qubsiifaman. Haala akkam keessa jiruuree ammaan kana? Amma yeroo ammaa kana baay'ee haala ammaataa haala rakkoo keessa jiranii gargaarsi tokkos karaa mootummaatiin gargaarsi tokkollee onni godhameef hin jiru. Uummanni isaan ba'anii muraasni isaanii qansira hojjetanii galuu kan dadhaban hin jiranii dubartoonni baay'ee tokko miidhama keessa jiranii amma sanirraa warri ala jiru maallee hin ta'u amma nama du'aatii jiruu keessa jirutu jira daa'imti waggaa 2 mana hidhaa keessatti jechuudha. Maaltu mana hidhaa keessa? Isaan amma mana hidhaa keessa kan geesse bulchaa godinaa fi waajjira kaafe nageenya godinaa dhaqanii dhimmi kenna kun akkamitti nu raahuu dhabanii jedhanii gaafatan. Waanta isaan gaafatan isaan sun immoo nu haala afaan keessa walitti dabrannatti fakkaata. Haala kana nu gaafatanii deema aanaa sinaana gaafadhaa jedhee warra godinaa. Isaan gaafannee sanis dhufnee jedhanii afaan keessa walitti baanaan nam tokko keessa barri irraachi deebi'ee hin darbeen. Namni jige sun miidhamni irra ga'ee sababuma sanii walitti afaanii walitti dabranii isaan achumatti keessatti tumuu eegalanii warroota achi keessa jiru baqattoota kana jechuudha. Qaamni bulchiinsaa jechuudha? Qaamni bulchiinsaa
isaan kun midhaan irra gahee kateekuun cabetu jira, kalu itti lukama goleentu ni jabetu jira. Warraas immoo kaanniin achiin ari'an kunniin baqatee deessee ofirraa bade namni kaanniin nam 11 abbaa warraa 4 fi ijoollee daa'imman 11 amma yeroo amma buufata magaalaa Roobee keessa buufata poolisii magaalaa Roobee jira nam. Mana hidhaa jechuudha. Mana hidhaa jiran amma har'aa fi kalee nama baay'ee baay'ee daa'imman sanii fi dhibeen itti baay'attee miidhama guddaa keessa jirantu jira. Gargaaruun soo irra jiru uummata buqqa'ee kana maalii fi mana hidhaa geessuun barbaachisa? Akkasumas gargaartoo maaf dhoorgatan? Kan qaadhi irratti ka'e immoo gargaarsa dhoorgatu irraa kan ka'edha dubbiin kun akka isin himtani. Bulchitoonni maaf gargaaruu dhaban namoota kana? Akka ammaatti abbaa warraa akka magaalaa Roobeetti kan quufsiifaman abbaa warraa 37 fi maatii 26 jira. Akka immoo aanaa sinaanaatti jechuudha abbaa warraa 85 fi maatii 56 jira. Isaan kanneen keessaa hanga ammaatti qarqaafi tokkos ka godhameet hin jiru. Waliigalaa naannoo nama 200 jira. Hanga ammaa qarqaafi tokkos hin godhamnee fi miidhama hangana hin jedhamne keessa jiran jechuudha. Isaan kun bulchaan godina hoota gaafatan baay'ata mootummaa naannoo Oromiyaa gadi hin dhiisne jedhu biyyee waan walitti funaanee waan. Warri naannoo tumsa warri naannoo godinoota biraa godhan kana irraa gimmaacha irraa hirrisaa kennanii fi kana malee homtokko wanni isaan irra jiran arga godheef warri kana mootummaati homtokko illee hin jiru miidhama hamaa keessa jiran warri naannoo fiicharoppii qubatanii jiran illee rakkoo hamaa keessa jiran ka'anaa sinaanaa keessa jiranis rakkoo hamaa keessa jiran hanga ammaa namni birmatuuf tokkos hin jiru jechuudha. Amma namoonni kunniin kan isin naa himtanii naannoo Somaalee irraa qabeenyi qaban. Qe'een isaanii marti harkaa fudhatameeti humnaan kan gara Oromiyaatti deebi'an. Garuu Oromiyaatti ammoo gargaarsa kana kennuu dhabuun miidhamaa jiru. Rakkumarraan rakkoo dabalaman akkamitti jireenyi isaanii haala kanaan jiraachuun danda'amaree? Isaan amma yeroo ammaa kana warroonni miidhaa jiran kun baay'ee tokko miidhamni sammuutiin sammuun isaanii miidhamaa jiru. Kun immoo maalinni isaan achi dhufan sun achittuu miidhamanii qaamaanis ta'ee qabeenyanis miidhamanii waan dhufaniif hoo kun asitti katti dabalamu ta'e immoo miidhama hamaa keessa jiran kan ammoo koreen tokko warri qeerroon jechuudha karaa mootummaa naannoo Oromiyaa deemnee rakkoo kana iyyannaa jechaa jiranii kana wanni jiru jechuudha. Bulchiinsi walumaa gala bulchiinsi gaariin godina Baalee ganda irraa dhabee hanga godinaatti saamicha addaa irra jiru malee kun nam tokko namni biyyaafis ta'ee. Hojjataa jiru tokko illee hin jiru jechuudha. Rakkoo bulchiinsa gaarii godinaatiin wal qabata. Rakkoon lammiilee keenya naannoo Somaalee irraa buqqifamanii Oromiyaatti deebi'an mudachaa kan jiru godina Baalee magaalaa Roobee qofa osoo hin taane godina Booranaa, Aanaa, Areeroo akkasumas bulchiinsa naannoo Sabbataa fi godina Harargee bahaaf dhiyaarratti rakkoo wal fakkaataan isaan mudataa jiraachuudha. Odeeffannoo nu arganne. Kana jechuun yeroo itti rakkina keessa bu'anitti qondaalota naannichaa gaafatanitti ammoo kan deebii ta'aa jiruu fi hidhaa ta'uu isaati kan odeeffannoon gamamumaan nu dhaqqabe. Egaa daawwattoota keenya kun oduu oolmaa Oromiyaati. Odeeffannoo itti aanuuf ammas iticha. Ayyeen qondaalonni waraana wayyaanee olaanoon aangoo gadi lakkisuuf xalayaa galfachuu isaanii odeeffannoon arganne ni mul'isa. Qondaalonni waraanaa kanneenis Meejar Jeneraal Tekle Biraan Waldee Aragaayi fi Kinfee Daanyee ta'u maddeen odeeffannoo keenya beeksaniiru. Dhimma kanarratti Badrii Yesuuf Koloneel Ababaa Garasuu dubbisuun waan qindeesse qaba. Walumaan haa dhageenyu. Qondaalonni waraana wayyaanee olaanoon lama hojii gadhiisuuf iyyata galfatanii jame. Akka odeessi gola wayyaanotaa keessaa bahe mirkaneessutti ajajoonni fi qondaalonni waraana wayyaanee olaanoo lama caasaa waraanichaa gadhiisuuf iyyata galfatanii jiru. Qondaalonni waraana wayyaanee iyyata galfatan jaman kanneenis Meejar Jeneraal Takla Birhaan Waldaa Aragaayi fi Meejar Jeneraal Kinfee Daanyoo akka tahantu gabaafamee jira. Qondaalonni waraana wayyaanee maqaan isaanii olitti eerame kun taayitaa muudamanitti fayyadamuun yakka ulfaataa lammiilee irratti raawwachiisanii fi qabeenya biyyaa saamuun beekaman akka tahanillee kanneen itti dhiheenyan beekan ragaa bahu. Kan yeroo dheeraaf itti dhiheenyan jeneraalota wayyaanee aangoo gadhiisuuf iyyata galfatanii jaman kana beeku Koloneel Ababaa Garasuu namoonni kun dhalootan Tigraay tahuu eeruun caasaa isaan keessaa maaddeffatuun badiilee hojjetan saaxiluun yakka lubbuu namaa galaafatanii fi qabeenya biyyattii saamaniif gaafatama jalaa if baasuuf tarkaanfii kana fudhatuuf akka iyyata kana galfatan dubbatan Koloneel Ababaa Garasuu. Akkuma odeeffannoota akka naga'utti warri hara amma galfatan jedhamanii sabni isaan irraa dhalatanii. Saba Tigraay tokko Meejar Jeneraal Kinfee Daanyoo jedhama. Namni kun yeroo dheeraadhaaf meetek kan jedhamu humna sibiilaa injineeringii sibiilaa sanitti itti gaafatamaa kan turedha. Kan akkaan isaa yeroo baay'ee deddeebi'aa kan ka'e
warshaa sukkaaraa 10 biyya Itoophiyaa sana keessatti ijaarama jedhamee meetek kanaan qabamee gara biliyoona 70 kan itti nyaatamee jedhamee innis abbaan isaa abbaa isaa waan kanaan itti himatamanidha. Akkuma makkalaakee inni lammata takla biraan waldaa ragaa kan jedhamudha. Innis meejar jedhama. Tigreetiin itti gaafatamaa insaati. Isaa jechuun marab deeninnet ejensii kan jedhamu kan miidiyaalee adda addaa warra ukkaamsaa turan keessa insaan kun tokkoffaadha. Innaa warri kun itti gaafatamoota warra akkasiiti. Meejar jeneraal Kiffee Daanyoonis kanaan dura birrii biliyoona 70 qisaasamee fi warshaalee adda addaa baabura xixiqqaa dabalatee baasiilee Finfinnee keessa hojjetamanii tajaajila kennan amma dabalatee kan gatiin qabne kan tajaajila kennine musinaan adda addaa irratti hojjetamaa turedha. Kan isaan hojjetanii uummatatti dhiyeessaa gurguraa turanii warreen kun egaa akka malee musinaan warra faalamaniidha. Kanaaf dafanii jalaa obbaasuu fi yakka kanaan dura hojjetaa turan jalaa baqachuu waan fakkaatu fakkaata. Iyyanni qondaalonni kun galfatan jaaman muummee ministeera Dr. Abiyyi Ahmadiin deebisan kennamuufii ni danda'a jedhee kan hin gaafadde Koloneel Abbabee Garasuu akkana jedhu. Gaariidha gaa jarri kun akka lamatti ilaaluu dandeenya. Hojii isaaniitiin muummee ministeera deebii laachuufii ni danda'a. Ta'a itti gaafatamee teeksis ta'ee insaa kun muummicha ministeeraa jalattiidha. Garuu qaamoliin kun lachuu qaama makkalaakeeyaatii yookaan ittisa biyyaa jalatti jiru. Warri kunis itti gaafatamni isaanii kallattiidhaan jalattiidha kan bulaa turanii. Qaamoliin kun dhiisaas dabalatee eteekis dabalatee. Kanaaf hojiidhaan humna muummicha ministeeraatti dhiyeeffatanii xalayaadhaan dhukaasi hojii kanarraa ka'uu barbaadna jechuu danda'u. Egaa muummichi ministeeraa ammaa kun haaraadha. Waan kana laalee tarii warri kun warra yakkaan itti gaafatamuu malu jedhamee shakkii qabuudha. Akka yakkaan itti gaafatama achuma tursiisee akka dhimmi isaanii qulqullaa'u gochuu danda'a. Kallattiidhaan deebii isaaniis deebisuufii danda'a. Gaafii isaanii fudhachuu dhiisuufis akkuma achi turan gochuu ni danda'ama. Warri kun waraana waan ta'eef pirooseesii qaba. Waraanni calliseetuma Xalayaa geessaa gaafatee waan deemu miti. Gaafii isaanii sirna waraana keessatti dhiyeeffatanii akkuma shuman muudamni isaanii deemee pirezidaantii biyyattiitiin muudaman dhaqaa ol gaafatamee pirezidaantii biyyattii bira ga'ee muudamni isaanii irraa ka'uufis gaggeeffamuufis humna waraanaa kana keessatti pirooseesiin isaa dhumuu qaba malee calliseetii warra gaggeeffamuu miti. Kanaaf atattama kanaan muummichi ministeeraa gaafii isaanii fuudhee deebii isaanii hin deebisaaf kan jedhu abdii hin qabu. Namoota baay'eetu bifa kanaan baqachuuf deema waan ta'eef ammatti muummichi ministeeraa haaraan kun waan kanarraa fudhatee hin deebisaaf kan jedhu abdii hin qabu. Koloneel Abbabee Garasuu dabaluunis sirni kun ganna 27 biyyattis tahee sirna kana gadii kaasee hanga gubbaatti qabatuu isaa eeruun garuu erga muummeen ministeeraa keessattuu Oromorraa tahee gara aangootti dhufee as akkasuma jijjiiramni tokko tokko mul'atuunsaa dubbiin TPLF harkaa bahaa waan deemtuuf namoonni TPLF keessatti bakka murteessituu taa'uun qabeenya biyyaa balleessan itti fufuu waan danda'aniin fakkaatu. Kanaaf daddafanii keessaa if baasuu qabu. Yoo turan yakkoota raawwatanii fi saamicha gaggeessaniif gaafatamuu maluu jeen Koloneel Abbabee Garasuu keessattuu namni meejar jeneraal Takla Birhaan Waldaa Aragaa jedhamu miidiyaalee afaan Oromoo fi afaan Amaaraan gara Itoophiyaatti tamsa'an kanneen akka Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork, Sabaa'oo, VOA afaan Oromoo fi afaan Amaaraa isaatii fi Doochii Weelee ukkaamsuun nama beekamu akka tahellee gabaafamee jira. Kana malees imeelii namoota cabsuun akkasuma bilbila namoonni ittiin dubbatan butanii sagalee namoota basaasuun nama adda durummaan hojjetaa ture akka ta'e Koloneel Abbabee Garasuu saaxilanii jiru. Namichi kun otoo isaan hundaa'iin Xalafaa kan jedhamu ture. Xalafaa jechuun quunnamtii diinaa kan butee waan diinaa ta'u keessattuu adda waraanaa isa ta'u karaa ribeelolaan socho'uurra isa ta'u waan kana sochii diinaa yookaan quunnamtii diinaa jala deemee Xalafee yookaan butee itti fayyadamuu ture. Makkalaakeeyaa jalatti booda erga isaan hundeeffamee isaa jechuun marab deeninnet ejensii kan jedhamu kanaadha. Innis
erga hundaayet gaafatamaa isaatti ta'e namni Tekle Birhaan Waldaa Ragaa jedhamu meejar jeneraalidha tarmuun isaa. Egaa ergaiinsaan hundaa'ee asii miidiyaalee biyyatti intarneetii yeroo yeroon cufamu yeroo yeroon ukkaamsamu reediyoo warra qabsaa'otaa sabaa'oo dabalatee OMN dabalatee Dochibilee illee VOA illee otoon hafin ukkaamsaa turanii miidiyaalee adda addaa isaatu dabalatee reediyoolee adda addaa televizyiinota adda addaa yeroo adda addaa banamanii uummataa fi tajaajila kennaa jiran yeroo hunda ukkaamsaa turanii sanammoo teknoolojii adda addaa warra chaayinaa wajjin itti fayyadamanii kanaan dura egaa warra kana ukkaamsaa kanaa fi lammata immoo telefoona dhuunfaa namaa jala deemanii butanii waan inni haasa'u waraabanii namoota mana hidhaatti guuru ture intarneetii dhuunfaa butanii yookaan imeelii dhuunfaa jala cabsanii seenuudhaan namoota ofii shakkan jala deemanii shira adda addaa irratti hojjetanii qabsiisanii qabanii mana hidhaatti guuru ture. Egaa kun hunduu kan gaggeeffamu namicha meejar jeneraal Tekle Birhaan Waldaa Ragaa jedhamu kanaanii jechuudha. Tarkaanfiin jijjiirama muummichi ministeera Dr. Abiyyi Ahmad fudhatuuf waadansaa baay'ate kun dhugumaan gara hojjettiin jijjiirama yoo ta'e yakkamtoota hedduu qabeenya biyyaa seeran ala saamuun kan dhuunfaa isaanii godhatanii fi yakka lubbuu lammiilee galaafataniin himataman hedduu arguuf jirraa jechuun akeekkachiisan Kolonel Abbabee Garasuu. Qondaalonni olaanaa gurguddaan wayyaaneedha lama aangoo fedhii isaaniitiin gadhiisuun ergaa sirni bulchiinsa Dr. Abiyyi Ahmad gara taayitaatti ol dhufanii kaasee inni kun kan jalqabaate. Maaliif ammoo akka aangoo kana gallakkisan gammaatti wanti ifa ta'een jiru. Haa ta'uuti shakkiileen tokko tokko kan jiru qondaalonni kunniin tarii gara seeraatti dhiyaachuuf amalu sababa jedhuun dursanii kan taayitaarraa farcaasaa jiran. Egaa kanammoo yeroo gara yerootti jala buunee kan hordofnu ta'a. Daawwattoota keenyaa kun oduu Olmaa Oromiyaati. Ammammoo odeeffannoon itti aanu gara godina Harargee Bahaati. Godina Harargee Bahaatti aanaa gara mul'ataa fi mayyuu mulluqqeetti labsii yeroo muddamaa sababeeffachuun gareen komaandi poostii barsiisota hedduu qabee hidhaa jiraachuun himameem. Hidhaa barsiisotaa kanaan walqabatee barumsis addaan citu odeeffannoo nu dhaqabee jiram. Dabalata oduu kanaaf ammoo Mohaammed Fantaalee. Godina Harargee Bahaa aanaa gaara mul'ataa mayyuu mulluqqeetti labsii yeroo muddamaa sababeeffachuun raajan ittisa wayyaanee badii tokko malee barsiisota mana hidhaatti guuraa jiraachuun himameem. Hidhamuu barsiisotaatii walqabatee barnoonni yoo addaan cituum barattoonni immoo barnoota idilirraa danqamanii rakkoo keessatti argamu. Ka'umsa dubbii hidhamuu barsiisotaatiif sababa kan jedhame kaabinoonni diinaaf ulee ta'an sababa labsii yeroo muddamaatiin walqabatee leenjiis ni kennina jedhanii barsiisota yoo waaman barsiisonni immoo sa'aatiin itti waamamanii fi sa'aan hojii waan tokko ta'eef barattoota barsiisuuf filannoo duraa waan godhataniif leenjicha hirmaatu hin dandeenye. Ilaalcha addaa waan qabdaniif leenjirraa haftan jechuun dubbii gara shiratti micciiruun barsiisota hedduu akka hidhantu himame. Sirriidha kanaan dura barsiisota sababa leenjii waltajjii yaamnee waltajjii irra hidhaa argamin jedhanii barsiisota keessa nama sadii hidhuun jira. Sababa sanarra dhaabbatee barattoonni illee hanga barsiisonni keenya kan nu barsiisu maaliif nu jalaa hidhamanii maaliif nu baanee waan jedhuun. Guyyaa muraasaaf mana barumsaarraa hafanii turani. Kaleessa yeroo barsiisota laaluudhaaf anillee barasi dubbiin ture. Dura bu'aan waajjira koomunikeeshiniitiif hidhamee achitti hidhaa kan jiru ta'uusaatii Tolchaan jedhama. Tolchaan egaa ammoo barsiisonni achuma manuma hidhaa keessa jirani. Komaandi poostii kan ta'e komaandi poostii aanaa irraa achitti waajjira nageenyaa fi waajjirri poolisii illee ni jira. Qaamonni caasaa mootummaa keessatti argaman kan aantummaa hawaasatiin socho'an kan mirga uummataatiif dubbatan immoo kaabinoota erga wayyaanee qabaniin saaxilamuun humna waraana mootummaa Itiyoophiyaatiin ugguramanii mana hidhaatti galum. Itti gaafatamaan waajjira koominikeeshinii aanaa mayyuu mulluqqee namni sultaan jedhamus daba jiru yoo argum dhugaa uummataatiif waan dubbateef humna komaandi poostitiin butamee hidhamuu maddeen ibsanii jiru. Barsiisota maqaa leenjii haftaniitiin hidhamanii fi namoota nagayaa maqaa cubbuu labsii yeroo muddamaatiin wayitammaa hidhamanii mana hidhaatti dararamaa jiran keessaa kan maqaan isaanii nu dhaqqabe barsiisaa Muhammad Hassan, Alamaayyoo Dinquu, Ahmad Xayyib, Dr. Ahmad Arab, Ahmad Tuullee, Nadhii,
Sultan ittigaafatama waajjira mayyuu muluqqee fi namni xumuraa badhaasaa kabbadaa jedhamu wayitammaa mana hidhaa keessatti dararamaa akka jiran maddeen keenya Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii itti himan. Xumura irratti jiraattonni odeeffannoo kana nuu laatan barattoonni barsiisonni keenya akka nuu hiikaman jechuun gaaffii gaafachuu irratti kan argaman ta'uu ibsuun barsiisotaa fi namoonni maqaa komaandi poostitii naanicha keessaa funaanamanii hidhaman yoom akka hiikaman wanti addaan baafame hin jiru. Kanaaf hanga ammaatti wanni irra jiran akka bahuu dhabuu isaatiif informeeshiin gahaatti hin qabnu. Barataan garuu gama barataatiin mana barumsaatiin raayillee gaafachaa jira. Gaaffiin barsiisota kan qaamni asiin uumame akkuma jirutti jiraachuu hojiiwwan mana barnootaatti ta'e barataan gaafachaa kan jiru ta'uu isaatiif. Bara kana labsiin yeroo muddamaa si alammaaffaaf ergaa labsame asi hidhaan akkaan jabaachuu isaati odeeffannoo nu dhaqqabaa jiru. Kanammaa odeeffannoo dhaggeeffannee Mahmad Fantaalee nu dhiyeesse godina Harargee Bahaa gara mul'ataa fi Mayyuu Mulluqqeetti akka gaggeeffamedha. Kanneen birootis hedduun hidhaan akka itti fufee jiraachuu isaa odeeffannoolee guyyaarraa qabnu keessatti argama. Boodas itti deebina. Ammammoo gara itichaatti odeeffannoon dabalataa harkaa qabu. Barattoonni yuunivarsiitii Wachaamoo dhimma gaaffii mirgaa gaafachuu isaanii waliin walqabate barattoonni 12 barnoota idilee isaaniirraa ari'amu barataan mooraa kanarraa dubbisne beeksise. Dhimmi ari'atamu barattoota kanneenis keessumaa maaliif mirgi keenya nuuf hin eegamu keessumaa guyyaa ayyaana yeroo darbee ayyaana du'aa ka'uuf Iyyesuus jechuudha. Isa kanarratti nyaanni barbaadame nuuf hin dhiyaanne isa jedhuun akka gaafatanidha. Barattoonni kunneen maaliif ari'amani jechuudhaan mormiitti turan yeroo ammaa reebamuudhaan gara hospitaalaatti akka fudhatamanillee barataan kun nutti himee jira. Barataa kana waliin turtii taasisneerra. Ani kan hin jiru yuunivarsiitii Wachaamoo kan naannoo sabaa kaflamni uummata kibbaa keessatti argamu. Torbee dabreerraa ayyaana yeroo dabreerraa ijoolleen mirgumaa nyaata yeroo silaa sa'a sagalitti qophaa'u osoo hin qopheessin taafanii sababa sanii gaafii mirgaa dhiyeessitee ijoolleen gaafii mirgaa kan dhiyeessan sana osoo anniidhaan deebisuu qabanii illaa hamma waan tokko osoo hin deebisin hamma galanirraa sa'a tokko turanii sa'a tokko booda ijoollee warri gibbii keessa jiru ijoollee itti bu'ee. Rukkutuu eegalee sababa kanaarraa walqabatee ijoolleenis waan tokko tokko dhaqaa darbattee turte kanaa sana iyyuu osoo waanni jiru ijoollota haga nama 37 qabamee ture kan keessaa nama 12 fuudhanii akkanumatti murtii dibbii keessaa disipiliinaan ari'aman. Sanirraa kan ka'e har'aan kana ijoolleen sababa sanii ijoollonni kun sababa keenya ayyamuu qabanii jaanii ammallee gaafii mirgaa gaafachuudha yeroo haanii bahan sababa tokko malitti osoo waanni hin ta'in ijoollota warroota jiriddota dibbii alaa qophee. Suudhaan jechuudha. Seenanii poolisiidhaan ta'anii ijoollee dabalee rukutuu eegale. Sanirraa kan ka'e akkuma wantoonni ta'e ijoolleen walitti bu'insa yeroo dabreerraa kan ka'e namoota 12 ari'anii turan gidduudha. Sababa kana ijoollota ari'an kana sababa ari'amuu hin qaban gaaffii mirgaa gaafatee ijoolleen wanta tokko waan ijaan hin qaban gaaffii mirgaa kan gaafatan osoo hara nagaatiin deebisuu qabanii waa tokko osoo waan hin godhin ijoollota 12 ari'anii sababa sanii har'aa ganama ijoolleen ammallee ijoolleen kun ari'amuu hin qabanii jettee gaafannaan poolisoota fidanii naqanii sanirraan kan ka'e ijoollonni baay'ee miidhamanii jiran rukutamanii jiranii hamma gaa'ee jira kan miidhamee garmalee tumamee hospitaala jirti. Oromiyaa iddoowwan garaagaraatti hidhaan komaandi poostiin itti fufee jira. Godina Jimmaa aanaa Limmuu Saaqaa ganda maroo ciisaa irraa qondaalonni sadii hidhamuun himamee jira. Itti gaafatamaa dhimma nageenyaa ganda maroo ciisaa fi itti aanaan bulchaa gandaa warroota hidhaman keessatti argamu. Wayita ammaa komaandi poostiin qabamanii buufata waajjira poolisii aanaa Limmuu Saaqaatti hidhamanii jiran. Sababnis lafa maqaa investimentii abbootii qabeenyaaf kennamee ture harkaa deebisuun. Qotee bultootaaf yoo hiranitti ture kan isaan hidhaman lafti maqaa investimentiin jiraattota jalaa seeraan alaa humnaan saamamee tures hektara 225 ta'uu jiraataan aanaa Limmuu Saaqaa tokko OMN itti himan walumaan dhageeffannu. Godina Jimmaa aanaa Limmuu Saaqaa keessatti rakkoon akka jiruuf hidhamiinsi akkasumas bulchitoonni aanichaatis hidhamaa akka jiran hin dhagaye. Maalirraa kan ka'e sababni inni guddaan?
akka budina kanatti naannoo tokko tokkorraa akkana aanaalimmoo sakkaafatti rakkoo baay'eetu jira. Namoonnis baay'ee dhalanii jiru. Warri dhamanillee baay'ina namaatti mana xixiqqoo keessatti baay'ee dhiphataa jiru. Namni wal irra bubulaa jira jedhanii sababniidhaa tokko tokkorraa mul'atti. Komaandii poostiin waan nama hidhaa jira. Irra guddaa bulchiinni dandamaloo ciisaarraa akka qabamanii dhufanii dhaman suni namoota lafa abbaa qabeenyaa maqaa investimentiitiin kanaan dura lafti bal'aan kenname fi lafa sana warri kana dura mormiinis irratti dandamanii irratti ijoolleen baay'ee qabsaa turan. Sababa kanaan waajjirri investimentii godina Jimmaarraa dhufee lafa kana saaxilee isa hamma kennameen ala jiru isa tirfii jechuudhaati. Fuudhee gandatti bulchiinsa gandaatti kennee galee bulchiinni gandaa immoo lafti kun tola lafa hin taa'in jedhanii itti kennanii qotanii waan asirraa argame warri aanaa muraqanii nuu kennaa aanaadhaaf babaluu jenna warri gandaa hin kenninu ganda keenyaaf galamanii jedhanii sababa sanaaf bulchiinsa gandaa fa'aa kan isaan hidhan. Yoomi kan bulchitoonni kunniin hidhaman? Torbeenuma kana keessa torbeenuma darbe keessa kan isaan hidhamanii gaafa duraa dhimmi nageenyaatti itti aanaa bulchiisaa gaafa duraa hidhamanii gaafa sana bulchii tokko bulee booddee immoo bulchiisa gandaafaa fidaniitti dabalanii hidhani. Nama meeqatu hidhame qondaalonni aanichaa ammaan kana? Qondaaltota aanaatu hin taane bulchiisota gandaati kan hidhamee jarri immoo nama sadii kan ganda marootiisaa irraa hidhamee jiru. Amma mana hidhaa kam jiru? Waajjira poolisii aanaa limuu shakka. Tole abbaan qabeenyaa lafti irraa fuudhamee sababaan bulchitoonni gandaa kun irratti hidhaman abbaan qabeenyaa sun eenyu maal irratti hojjechaa ture? Maqaan namicha sana abbaa investimentii sana liul jedhama maqaan isaa liul jedhama. Nama lammiitti biree tureeti inni lafa kana baay'ee qabatee lafa kanas misoomsinee lafa kanas ol gangalchanii gangalchanii akka waggaa 20 tureera yeroo qabsoon barreen gaddaa waa'ee lafaa investimentii irraa qabamee kun babal'atee ka'ee jirutti kakaasanii mormii irratti ka'ee ture. Sababa sanaan lafti hamminni seeraan isaa kenname safaramee isaa kenname inni raafe immoo ganda harkaatti deebi'ee harka gandaatti deebisee galee waajjirri investimentii godinarraa dhufee yeroo sana keessa lafti kun kan inni tirsii argame sana immoo gandaatti deebisee galee waajjirri investimentii godinarraa dhufee sunis. Baay'inni lafa kanaa ekseeratti meeqa ta'a? Hektaara kan inni walitti qabaansaa jiru hektaara 400 olii jedhaniiti. Kan tirfii argame akka hektaara 200 wayiti jedhani kan tirfii irraa argame qofti. Sababa kanaan warri aanaa immoo waan suni asitti aanaatti galuu qaba malee gandatti galuu hin qabuudha. Wanti irratti argame irratti wallabanii bulchitoonni gandaa wanti isaa hidhamaniif. Amma erga bulchitoonni gandaa kun hidhamani immoo booda lafti kun garam ta'e harka abbootii qabeenyaatti hafe immoo uummataa deebi'ee jira. Amma waajjirri investimentii gandaa ganduma. Walitti qabee kennee galee bulchiisota gandaatti kennee hooggantoota ganda marootiisaa sanatti kennee jarri immoo akkuma baankii lafaatti akka qabataniitu iyyuu namaa bisimirree qabanii qixxee kennanii gandaafa galu wanti kanarraa argamu jedhanii qotee bultoota lafa hin qabne warra qixxee qotanu waan arganne bakka lamatti baafatanii galanitti kennataniitu kan isaanii gandi akka irraa fayyadamuuf walii galtee akka gandaatti gandi akka irraa fayyadamuudhaaf. Bifuma wal fakkaatuun achuma godina Jimmaa aanaalee garaagaraatti ammas hidhaaniitti fufaa jiraachuun odeeffannoo nu ga'ee jira. Haaluma kanaan aanaa Gommaa Aggaarootti namoonni 20 hidhamuun beekameera. Namoota hidhaman keessaa bulchaan magaalaa Aggaaroo ganda 02 keessatti argamu. Akkasumas achuma aanaa Aggaarootti itti gaafatamaa waajjira dhaabaa dhaadiyoo hidhamuun himamee jira. Aanaa Mannaa Yaabbuu irraa immoo namoonni 9 yoo hidhaman aanaa qarsaa sarbootti si namoonni 5 hidhamuu isaanii odeeffannoo nu dhaqqabee jira. Kana qofaa miti aanaa saqqaa cokorsaa saqqaatti dura bu'aa waajjira dhaadiyoo dabalatee namoonni 4 hidhamuu isaaniiti. Aanaa Deedoo Gabaa Sheekii jedhamu irraallee namoonni 9 yoo hidhaman aanaa Limmuu Saqqaa Antaaggoo jedhamu irraa immoo namoota 5 hidhame. Aanaa Limmuu Kossaa irraallee namoonni 10 hidhamutu odeeffannoo nu ga'ee jira. Keessumattuu godina Jimmaa irratti xiyyeeffachuun labsii yeroo dhamaatiin namoonni hedduun hidhamaa akka jiran odeeffannoon kan arganne daawwattoota keenya. Maqaan namoota kanaatis nu dhaqqabee jira yeroo qabu dhabuurraa kan ka'een egaa aanaalee isaanitti hidhamanii fi baay'inaa isaanii isiniif dhiyeessine jechuudha. Odeeffannoon dabalataa immoo kan hafe iticha. Ayyeen daawwattoota keenya kun daawwachaatti kan jirtan tamsaasa kallattii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii irratti isiniif darbaatti jiru Oolmaa Oromiyaati. Tamsaasni kallattii kun kan isiniif darbaatti jiru karaa toora feesbuukii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii akkasuma immoo karaa saatalaayitii namoota iddoo garaagaraa jiraatanii fi daawwachaatti jirtan biraan gaatti akka jirudha. Odeeffannoon ammaas bifuma wal fakkaateen keessumaa waraanni godina addaa Oromiyaa naannawaa magaalaa Finfinnee magaalaa Sulultaa qubatanii jiran namoota nagaa goolaatti jiraachuu odeeffannoon arganne
Nimutisa, akka sababat himat kanjiran warsha goga nanicha samtani jirtu akka jechat jiranida humnon warana kunnen kanarati dabalatammo yuningita wan kinde sekaba Warshangoga, East Africa, China, Gudna Dauromiana Nawafinfine, Magala Sululta Tergum, Midani, Hawasana Noranga, Trehubatame, Komi, Hawasa, Gotalakov Semboda, Aka Chufamu Murtairam, Chufamu Warshakanaf Tiratoninano, Benya Sanif Malur Katamun, Akasmas, Falamnina, No Warshiti, Akapsi Sudan, Hamachun, Sababa Ijo, Turan, Warshankun, Brother Bibatala Chufamirai Galiamo, Bufatahum Norana, Tairam, Warane Motuman Grasiti, Bobase Pati Fulbana, Darberai Galani, Warshicha manne fachun hawasana no gola jirachu dubbatu namne garasi dubbif. Uran sirnecha warsha goga East Africa China manne fachakun. Tibbana ammo makakabenya warshicha samtan jirun jirachu tana no reba firarsa jirachu himanirum. Warsha jira bete warsha goga East Africa China gandhe namtoko jirachure. Amma bardalbe sabama umatarra mitaga kardi zesi chufame ture. Sabama motumma adama urunga atini. Maki lembaga itu kata umum nerja ni kata orang muka bangsa tiga sahaja umat aman itu nak minta pura orang ini kita pura orang ini umat aman itu nak baca yo mereka kan apa orang ini mampu kami ini orang ini muka itu umat kan itu orang kampung pura aman itu orang kita kan kita betul kami ini nanti kita dia bukan ada ni bukan nak buka dia kira kami nanti kita masih lalu semua Kami di mana nama kami jadi mana nama jadi kami sama kami ini kan kita ini kan orang ini kan kita lekang tu kiri ya lama jadi kalau bukan apa jadi apa kalau ni kita jadi apa ini kita ini semua sangat mudah jadi pertama sampai orang kita ni sebangsa dulu ini wah ini kerana no ini semua kerja ni orang ini nanti kata dia wah sampai Kuno umumnya negara orang juga memandang kan tapi negara ini tu kami ni kahaman itu kan itu umat umum negara orang juga kami tu memandang negara ini sama jiratu. Hidupi rebutkan kesuma kerohi sabun tu tak betul awal sejak kesal lagi aturan itu mirgaofi kafat aturan ini fira college rani fati saat aturan ini rata kampu lefati ajar namun kun yeroma kan mitan jaban insan muda teh hospital utah gara gara tiya lama jiran ini kan sabun makanan hidaman jiratu himanirum. Warshichi battal chufamen raya gale bufata urana ta un tonno saani jal jiraachu ni oso beekamu halit jiraachu ni nanno kabeenya warshicha ratte mi dada kapsi suuf dandaan hen jiruujo namonni garasi dubbif. Barana gajufani masarani jira sambana ki taakani insaan tu achikeza bufate jiraachi teche jiraatu. Dukana urabi achimaga baani umata karakata ajilu, achimaga baani umata hit ajilu. Umat orang kita ini, mana sahaja dia ada. Ibu ini, ini kami ini, kita pura tu ini dimakan tu kedua. Kita mesti kita dapat tu kerana tu kami ini, ini sama kita akan ada kami kita ini bila dah memberi jalan kita dah kata itu. Sebenarnya kita tidak ada kami ini sahaja itu aturan. Kita semua kami bukan. Umat nama kita mana kita nanti suku undang dia yang maaf. Kalau kalian sahaja ini ada apa, sebab ayahnya kita bukan ini asli dari tu lelah. Bukan mana sama fabrik itu bukan kita nak tu. Umat kita ini kembali. Kawaju. Umat bukan itu orang apa dah. Negara kan kita amat bukan dia tu kubur ada badi. Umat sebab sangat tak kah tu. Umat ini bukan sangat kawal apa ni kata kata ni. Kami cakap sendiri ini bukan bukan sangat ini kita ni tu. Sami cerah waktu mereka. Utama kabar mata elle meet amudah tefkan itu gak fatah mampu acuh balu waranu mabati leiraf acman nefate juru taus ibsanirum. Magala dadarirati si hidaminsi akan hamacu isau defanu nugejram hidaminsi kun jadrangkan jabate irga labsi nero mudama labsame asakatai dah defanu nugej. Iga kun gudina harge bab dia dapatate gudina jumarati bay inangkan namoni hidamajran. Gudino libra ke satisi akkan itti fufuzati odefanun haga margan. Kungkana noso juru ammo namon neddu yo hitaman kanen hitahi kama jiranis nijurum. Obbo ta yedanda kumandar yasu angasa fi siyum tashome dabalati namon nibro man hitati gadila kifamun gamma cholana ta ejram. Biro haka oromiyati tiga fatama komunikasyini kantan obbo ta yedanda. Sera labsi ero muddamaan rantarkan faccun nagenya biyyatti media lef ibsa kenitam makajit unkan komandi postin hitamani turan odefan noleni.
hagamati tichar gacha jiru obota yen hit abawun akan hawasa biya ala ke sajiru fi umatoromo biya ke sa gamachi sera jechu da ude fanu nargan ata usman akuma tijette ke suma biya sene ke setti walbuma media yoki press freedom in jira jecha weta kondalton olano ni mo imma qabatamat iddo sanatti mudate ipsu da foyta charraqaman hidun akan jabate ke jiru da ke suma kanne na ka gazi ke sitota hidu fana walqabate fakkenya afkanaka yonatan ragasa le fudachu dendenya jechu da ke suma imma kana fana walqabate hidan akamale jabachu kanne na ka akka abdi gadafa fudachu dendenya hidan akamale ka jabate ragama kana yo fudun usman kunu sirrida kuma jirutite ubota ye danda fakkenya fi nama e oromiyatti biro haqa oromiyatti tigafatama communication itan ibsakennun ammo huji saniti ye labsi ro mudama rat media le garagarati ibsakennani ke satu ajjecha mo ye le rat akaben kan ibsakennani yo tau nagenya bijetti ibsuf ke ibsakennun dande tujechu dan kan command post ni dama akinduratisi yero baye fidama akaturani fi manahida ti argabani ammo wogga ku dajam bodatti degree sani jalqaba arkatan tau dani kan isambe kamanjechu abota yen ata usman akumatikas te kesuma tayen wantote ipse kesetti qapti inni guddan wanta san himu qofamiti akabar baachisutti akamotu mambar baachisutti lanimne qabatamatti waanu majru dubbachu saati male osod immasan akasiya safta utti dubbatete gari ture garu dhuga jirtu akajirtu utti dubbachu nimmo miida amma yokisimo manhida waggota kudan kesetti dabarse akaitti debi uf sabba guddate iraachu lanni kun lewan prati ega kone serga gara maikalawi ti fudatamani mboda mo maikalawi ndiyo kana akka cufame fi akirra gara brati dabarsani amma guya raba unisani ti si gammachu da gama brati namo namo naka commander iyasu fi commander iyasu angasu fi sujum tashoma namo nige damani saka hit abani da commandero ta kana kofoso untani amma si gara baka gara grati namo ni commandero ni anicha baka du akka hit amani da ude fannu nargane chud hata usman kuwana tikasti ke sa ke suma sujum tashome barsisa university ambo kante fi wa e sansi siyasa yokisimo political sansi nama barsisuda kana tida bada tamo ke suma akka aktivisti tiyokis rogeyiti imma siyasa biyasana nama yiro adada tintaludan yokis kek amatasa kenuda inni kunisega akuma namo ni marsale hawasu marati yiro adada tari barsisa suyum tashome malta jirani ya dati turan kalisa yegate manihidate ira hata uga bayir hata umale kutale oromia baldo kesati yofudane manihida makilawi hachufam male amas hidan kutale oromia baldo kesati hinabane akuma tigabasa kekesati kasati turte edo wangara garati namon hidamun chalmati tu fera fakenya afkana ka godina jimma sakka chokor safa kana kalimu sakka fa kanen kanen kasteta godina harge kanen akka harge ba tadari lewana tepsite wan to kutale oromia baldo kesati amas hidan itifu fejira jechu dosman godina le heddu kesata masi ka fakenya fe kan ode fano nuga jiru godina bale ratti bulchitonne godini chastai anale godina bale kesata argaman harom sigadi fagenya brangenye sababa kana fa mola mele nanno somali rabukane dufanef gargar kenudi saniti mana hidatti gura jiraachu akkasumasi namota mirgasaniti dubbatanes akka hida jiraachu da ode fanno nuga yegaru networkin sababa godina bale nun dakamne fo de fanno le gamasi bay inna hordo fundanne yechu da haga matto de fanno argane ata ayen dawato takenya dawacha tikanjirtan kun tamsa sakalati oromia media network ratti kara tora facebook ifi satellite isinif darbat jiruda tamsa sakalati kana ke summe sudan kan suwalin jiru an itija gudata wild ko usman kuma gama teknikan kan walin jirani mo fuat siraji fi faran abdul salam mega usman odefanno kutale oromia baddo kana kasne rake suma erga dr abiy ahmed gara minister mumme biti tani ufani namon guyajal qaba hasofsin ne namota garagara kutale oromia baddo tasofsin netro bayin sani yaddo akakaban dubbatu bayin sani mogam macho akakaban dubbatu hararata ani yoggo namon akasidamun ajje chanis akas jabatu tabi dr abiy ahmed kansabo oromo iba qerodan gara angoti ufankon maljirulat sani bisnamo wajit bayin nana mo namon ne dama jirana ode fanno argannetti namota bulchinsa obolamma magarsa fudatani fi harum sagari fageenya worra lelisani akasumas sirni bulchinsa obolamma haqumma dan biyesan gegesuni danda jedani worratti amanan fakkenya bulchitota ana rakase aga gandat ganda rakase aga godinat godina rakase aga komandoro ta poliso ta ti bayinnan ka hidama jirani sababni hidaminsa isani ammo fi galamiti kanen jedamu jira fakkenya fi labsi romudama kan sababata sifachun bulchinsa obolamma kan lafisu fi jecha shira motuma wayane jalajalan tata jiru fa kan jedam garu kan kesati dr abiy ahmed maf sirresu dadabannis kan jedamu komilen to kotoko ka ajru yechu daga mo de fanno argannene
Hatoga akaka jel famat yo fudan ke suma namni minister momme biiti yo kismo prime minister ite kondal to tasah yo kis namo tabro muddechuf ango qab tari isakana ratti ango argatani rulata dr abiy ahmed kanama prime minister yo kis momme che minister abiiti tan isakana ga yeroma keso kanta jamnuta usman garasitan sidebis minnesota kes Orang jawab tu jer, akam itu lalat. Wagai rabi jek ni jerat sabete. Amma kesat tu ebla kur afur guya kalesati fi ebla kur ashana rati bak akamale abimbu usahati kuni yerojal kabati je chulle dar abamu wagota Iran durati na naik handebi ebla kesat je chun sila gara bonat liata awat liata ammo Minnesota kesat ti ebla kur ashan abbi akana busofi guya kalesati kesat tu ebla kur afur if kur asaditi inamon ni akawal gayi fi wal tajile gara garati akasmasi wajar ada dasen wakanda nengi mani barumsa heduna ka abate na guya rati se odefanu nama Minnesota kesat ti abbi wal kabate chula sifa mo harawata ummala matu si mudati akumati jette kesuma ganna laman edo kana tida barse kesuma inni guya amma kuni kesuma baye jabata da gafana kasijedu edo gara gara ti kanu ita jamnu konkolata hedun yogu isan isno kana kesa yokis cabbi kana kesetti ripani yokis mo kesa seneni bawde daban tajamne edo gara gara ti haluma wal fakkatun wanton inu ni tajabu da dandenyu akka media len biya kana gabasa ti jirani waggota soddomija darban kesetti inni kun isajal qabada bati ebila kana kesa jechuda wana kasimudechun haluma wal fakkatun mo waggota ibba tokof soddomi torba kesetti rakkon akasimudechun sa isajal qaba akateda imma kana fara wal qabsi se fakkenya fa koromotti asitti wanta mudete kesa wan tokof dechu dandenya kesuma magala Minneapolis Saint Paul kesetti guyan gotota kabajamuti fture waldawa sa oromotte chuda inni kuni sabakan rakanke garabrot yokisimo gara ebila digdemi tokko torban sambatika darbeje chuda food breakenya ti darbu fdir kamera wana kasimudan no du tijira atimo konkolata make akka kabame tarine tintalat be kama da sambatta laman darpan kana Minnesota ke satti cabbi hama bu da walqabate konkolato ni dibba sadif digdama akka bala kana fsatil mani fi mi da na motarra ni sakka da kapsi san media lin biyetti kana sgaba sajiro iga qabana fi cabbi hama ta walqabate guya harramo magala yokan magala wan simple if Minneapolis ke satti barumsisa da bachu da odefano na gamma atim bogala makana ke satti cabbi kana ke samaltu taati odo aninum ne duro me ufsatil usma wana kasini mamwar tole je wantina mudate ga tari dawatto ta kenya yo himum barbaachi se waitaman gare studio kanadem konkolata anko wonno ke cabbi ke segalte na bawdi da ka carramo ga gati toy gote yo ke simo castle sin gafale basuda nagar garte usma kana jenne tari olma romia kenya naga sani tiramnu lata mini sota dawachi sne ranmo rakon ka buga dawatto ta kenya hagamatti olma romia nu hordofo ke sani feddo galato ma hode fannolen romia bakka heddo ke sananomne simbra da kapsimne kanu guya warute sode fannole olma romia heddo golitti chumfanne isiniti debina angama kiyanna gan isininjeda atomalti damt aniskanu mankaba agenda wato takenya ga kuma nduda wacha turtan kuma wailiko usman ukumes isinit ipse tamsa sakaletti oromia media networking kesuma guya witatafi kiptatayo kisfacha sajechula olma oromia odefanno kutale oromia baldorra hangadendenye kan simbrangenyura namon kesuma nanno kesiniti taten adda mudate yokismo odefanno kun media ratti darbudan sabo oromo kutale baldo kesijiran gau qabajetten kara bilbila oromia media network jato kollama lama sagal afur ja torba torba zeroti yokisimo kara facebooki oemen facebooki ni lema sini baname rawantef nugawu dande susininjena kesumo ta qabanne diachuf kanture no fimil kobne kesuma welisa hacalo undesa gara kanada ratti concerti adda garsi suf kanufe num mijenne garu bor kesumo esto kenya kagudan asuman fuadile nu beksetre tole atoga kuma jalkabarratte kavneti kesumota kenya bajinan her yesuda ba sababa networkiti walqabate guyabaru imma waqalo hundesa kanada furatti yada kanuf kenan kesumota lama qabanne diachu dafasman haga tokosin bachimna no horto fajecha boru wulit akawulde bin obdin qaba horabula ulfarda